harkafuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa kuni qophii keenyaa tibbanaati. Qophiin keenya tibbanaa argaaf dhaggeettii taatiif gocha mana kiristaanaa wajjin wal qabatan qabatee torbanitti ilaalu tokko sa'aatii kana kan siin bira ga'udha. Hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa jechuudhaan isinaffeerra nu waliin turaa isiniin jenna. Egaa kabajamtoota daawwattoota sagantaa keenyaa qophiin keenyi tibbanaarraa dhimma mana kiristaanaa wajjin wal qabatee kan dhiyaatedha. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana waraanni bakka garaagaraatti raawwachaa akka jiru odeeffannoon bakka garaagaraatti dhufan kan agarsiisaa jiru. Kana wajjin wal qabateeti immoo manni kiristaanaa keenyi karaa tokkos karaa biraas miidhamaan waraana kanaatiin gaga'amaa akka jirtu odeeffannoon ammas ba'aa jira. Kana wajjin wal qabatee seerri idil addunyaa akkasumas seerri biyya keessaa maal jedha kan jedhu isin biraan ga'uudhaaf ogeessa seeraa qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaa keenyarraa ta'uudhaan kan biratti argaman ogeessa seeraa Darajjee Dabalaatii. Egaa ogummaa seeraatiin abbaa seerummaadhaan akkasumas immoo yeroo ammaa kana kan dhaabbata inshuraansii keessatti kan hojjechaa jiranidha. Mana kiristaanaa keenya keessatti immoo bakka garaagaraatti tajaajila irratti hirmaachaa kan jiranidha. Ammas irra deebiidhaan hanga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaa jechuudhaan isin affeerra. Baganagaan dhuftanii. Shulfaadhaa baganagaan eegda. Egaa akkuma beekamu yeroo ammaa kana akkuma addunyaattis addunyaa waraana garaagaraa dhagahaa jirra. Akka biyya keenyaattis immoo egaa waggoota darban irraa eegalee naannoo kaabaa keessattuu naannoo kaabaatti waraanni gaggeeffamaa tureera. Ammas immoo waraanuma gaggeeffamaa jiru kan itti fufe fakkaata. Kanaan immoo gara tokkoonis karaa biraas kan miidhamtu mana kiristaanaati. Kan diigamaa jiran kaawaloota gurguddoo waggoota hedduu lakkoofsisanidha. Dhimmuma kana wajjin wal qabateeti egaa seerri maal jedha kan jedhu har'aa nu ibsitu jennee daawwattoota keenyaa biraan ga'uudhaaf isin waan argamtaniif irra deebiidhaan isin galatoonfadha. Egaa seerri akkuma beekamu yeroo nageenyaas yeroo waraanaas seerri nubitu garaagara ta'uu danda'a. Kana wajjin wal qabatee keessattuu waraana wajjin wal qabatee seerri jiru maalidha kan jedhu achi yaa'ee galume. Seerri dhimmoota garaagaraatti seera garaagaraati kan jiraatu. Dhimma yakkaata irratti seera yakkaati, dhimma maatii irratti seera maatii, dhimma waraanaati irratti immoo seera waraanaati kan jiru. Seera waraanaa kana International Humanitarian Law jedhama yookaan immoo gaa'umatti seera waraanaa jedhameeti kan waamamu. Seerichis kan irratti xiyyeeffatu namoota yookaan qabeenya yeroo lolaa keessatti qabeenya namoota nagaatii fi namoota nagaa eegumsa isaaniitti taasifamuu qabu wal qabatee kan jirudha. Qaamonni wal lolan lamaan yookaan sanaa olis ta'uu danda'u. Kombatantis jedhamanii wal beekamu. Isaan kombatantii jedhamu warri waraana keessatti hirmaatan aktiiv kombatantii jechuudha. Yookaan immoo warri waraana keessatti hirmaatan kombatantii jedhamu. Jarri kun immoo siviiliyaans yookaan namoota nagaa jennaan afaan Oromootiin. Kanaafuu warri wal waraanaan wal waraanu garuu yeroo wal waraanaan irratti namoota nagaatiif namoota hirmaanna waraana keessatti hin qabneef eegumsa akkamitti ta'uu qaba qabeenya isaaniitiif eegumsa akkamitti ta'uu qaba maaltu ta'uu qaba kan jedhu seerri bulchu seera waraanaa yookaan International Humanitarian Law isa jennu sanidha jechuudha. Kun sadarkaa idil addunyaatti irratti walii galamee yeroo ammaa seera aadeeffamedha. Bara 1949 sirnaan mootummoonni addunyaa walitti qabamanii Jeneevaa irratti seericha tumaniiru yookaan waliigaltee kana mallatteessaniiru. Biyyi keenyas qaama waliigaltee sanaati. Waliigalteen Jeneevaa kun garee 4 qaba. Protokolli sun ta'in konveenshinidha. Waliigaltee jechuudha 4 qaba. Inni jalqaba namoota waraana keessatti miidhaman kombatantii yookaan loltootuma ta'anii waraana keessatti warra miidhaman san isaan irratti kan xiyyeeffatu erga miidhamaniin booda
eegum sasaan iftaasi famuqa inni lammaffa midan kama yeroo ragaw eeyya erga miidhamaniin booda waraana keessatti aktii isaanii yookaan immoo cimaa isaanii ittiin fufan kanaafu miidhamanii ciisuu danda'u eegum sasaan iftaasi famuudha kan inni ilaalu inni lammaffaan ammoo namootuma waraana keessa ta'anii garuu galaana irratti warra deeman qaamota waraana ta'uu danda'u yookaan ammoo neevii jecha yookaan immoo konkolaachisaa tanas ta'uu danda'a doonis ta'uu danda'a kanaafu namoota saniin wal qabate eegumsa taasifamuu fedha inni lammaffaan kanaasoo inni sadaffaan ammoo namootuma waraana ta'anii namoota to'annoo jala oolan hidhamtoota waraana warra booji'aman booji'amtoota isa jennu san jechuudha kanaafu to'annoo jala erga oolanii booda nageenya isaaniitiif wanta eegamamuu qabuudha kan inni haasawu inni afraffaan fi kan nuti irratti xiyyeeffannu namoota nagaati. Jeneevaa amman kun jechuudha waliigaltee Jeneevaa kun qabeenya namoota nagaa yookaan faayidaa namoota nagaatiif qabeenyota kennuu danda'an qabeenya uummataa kan akka hospitaalaa kan akka riqichaa kan akka manneen barnootaa fi kan kana fakkaatan faayidaa akkasiitiif kan kennan isaan irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha eegumsa namoota nagaatiif qabeenya saniif taasifamuu danda'an. Sana booda dabalataan kan bahe ammoo hambaaleen jiru addunyaa irraa manneen amantaa jiru. Kan saayinsiidha jiru hambaaleen saayinsii jiru hambaaleen arkeoloojii jiru yookaan ammoo argannaa arkeoloojii isa jennu sana jechuudha kan saayinsii jiru kan aartii jiru kan seenaa jiru kana kana miidhaa isaan irratti gahan hambisuudhaaf immoo heegi irratti yookaan heegi konveenshinii isa jennu bara 1954 akka faranjiitti jechuudha ammas yookaan akka awurooppaatti bahee jira guutumaan guututti konveenshiniin heegi kun yookaan waliigalteen heegi kun immoo kan ilaallatu. Hambaalee eegamuu qaban irratti guutumaan guututti kan ilaallatu inni booda itti dabalamee bara 1977 ammallee akka awurooppaatti jechuudha dabalataan waliigaltee dabalataa yookaan additional protocols isa jennu lama bahanii jiru tokkoffaa fi lammaffaa tokkoffaan eegumsa qabeenya namoota nagaatiif yeroo waraanni idil addunyaa yookaan biyyoota garaagaraa jirutti gaggeeffamu taasifamu eegumsa namoota nagaatiif qabeenya isaaniitiif taasifamu qabu. Irratti kan xiyyeeffatu ta'u inni lammaffaan baruma kanaa 1977 kan bahe additional protocols lammaffaan kun ammoo kan waliigalteen dabalataa lammaffaan kun eegumsa namoota nagaatii fi qabeenya isaaniitiif yeroo waraana biyya keessaa yookaan biyyuma tokko keessatti yeroo lammiileen garee uumanii wal waraanan mootummaa fi garee tokko jidduutti haa ta'u gareelee garaagaraa mootummaa hin taane jidduuttis haa ta'u isaan jidduutti. Eegumsa akkamitu namoota nagaatiif qabeenya namoota nagaatiif akkasumas qabeenya gara garaatiif taasifamuu qaba kan jiru waliigalteen akkanaa bahanii jiru. Isaan kunniin seera ta'anii addunyaa yeroo ammaa bitaa jiru. Dirqamas qaamni waraana keessatti hirmaate kamu hanga waraanatti galetti seerota kana kabajuun dirqama isaati. Karaa kamiinuyyuu seera kana cabsuu yookaan seera kanarraa cinaa goruu hin danda'u. Akkuma sila jenne tokko seera lammaffaammoo aadeeffamanii jiru aadaadhaan amma yookaan aadeeffannee kastamarii loo isa jennu sana seera keessatti jechuudha yookaan aadeeffamee ta'u namni wanta kabaju jira miti akkas ta'anii jiru kanaafuyyuu ani lakki qaama waliigaltee saniiti jechuus hin dandeessu gara kamiinyuu isaan kana kabaju qabda wantoota eegamuufi qaban eegus qabda jechuudha dhimmoota as keessatti fakkeenyaaf hospitaala rukutuun hin danda'amu. Hospitaalichi sun hanga namoota nagaa tajaajilaa jiraatetti manneen amantaa tokko hin dandeessu hanga manni amantaa sun guutumaan guututti dhimma waraanaatiifin oola jedhamee asii waan hin yaadamneef kanaafuu wantoota akkanaa eeguun dirqama seerota akkanaa akkanaatu jira jechuudha sadarkaa addunyaa keenyarratti. Tarii kana wajjin wal qabatee international customary law ta'uunsaa akkuma eegametti ta'e. Biyya keenya keessattuu haala addaatiin wanti ka'eeru jira kana keessa moo isuma sanadhaa hojiirra oolchina. Heerri biyya keenya keewwanni sagal muraan afur maal jedhaa waliigalteen idil addunyaa biyya keenya mallatteessite qaama seera biyya keenyaatii jira ifatti tumee jira. Kanaafuu waliigaltee san biyya keenya mallatteessiteerti yeroo san kanaafuu labsii paarlamaan baasu wajjin raawwatiinsa qabaata biyya keessatti. Qixxee qabaata. Mallatteessinee jira asitti moo mirkanaa'ee jira inni lammataan. Immoo kastamarii yookaan immoo aadeeffameessa jira kanaafuu tokko garaa seeratiin illee seera qabeessa biyya keenya keessattuu ofiif biyya keenya mallatteessite
قام سيرا سيروتا بيجي كينيا خات تاسيستيرتي اني لما تامو ادي فامي سيجرا غرا سيرا ارا جنا غورو هندندا كان افيو غوتو مت يراوچي سودا مالي غرا براتين انترا نجرو يچودا كان ردر بونس سيروتا يكاكي بوتو غرا غراتين نيغا فچيس وانتو دا كاسي دارو توليو الفدا غا اكا دنيا تي سيرو نجران ارغا كانتاني تمالين سرو مال جيرو تمالين قاچسي توما سيرا سنا غا حال ادتين كانو نوتلالو نموتنا غينيا امبالي سينا في منين كريستانا اكسما سيمو دابتا تجاجل امتاتيف قبا ورانا بالرا بالساتان اكسما سيمو دابني كنينكا فنوديما فوجول قبتني مو تجاجلا كننجرو قاموتا ميدا منستي قاموتا سيفيليان يوكانمو قاموتا نغا ورانا كيس سنة كيسا تميدان رغيه تجاجلو الأفمو كنسوچو أنجرو كنية وجوال قبطي تمالين جرام مالي دا مالتو اي يما مال اي نور را مالتو الوركال اي نوف كنجرو اكنو كاستان بربادين دا كنية وجوال قبطي كيسا تيهال اداتين كني نتلالو غا يرو اما كنا كابا رتنا نتغرائي رت وران نغيفة ما تريد غوتا سادن عرفان درباني في kana ke setti manin kristana af kawallu nugurguddo mi da man heddo tijru abbotin nagenya botin amanta luboni kana jefaman ba heddo tijru akasma moyro amma kana ke settuna no lalibala wajjul qabate ga lalibalan amba adunya tae unesco ratti kangal maida gama tokkoni gama bratin mo mana dabata mana kristana tay mana amantan ke satiga gefamuda yero amma kana bakasana twaranni jira kuni momida kawala sanaragi sisajedamete yero baajru ka dure papasi godina wallo khaba kantani bifam wabuna irmias yero darbe media kenya fis video da igaragarati fisipsekenani jiru midamne kana mulata kanafu ukasani rukuchu wa tokoda akadufa ukafame rukutamu fimu halame yesu wa birada fakenyaf kanawji walqabati tuman sira maljeda kanjura kana customer badin convention in geneva yokan waligalte in geneva afur garagara kasne jirasila afranu kewota sadiri ratti wan tokko asaw qamni kamu sira kana kabaju qabaj delti kanjel qabu qamni kamu kani warana del dunya ste warana biye ke istasta ye chuna akas dire tikan ko qamule ne gamu qabani mo mal fada wajenne kewatu ta kesatu ke wonni kuda furi hanga digdama geneva isa parti afrafa yo kanmo gari afrafa rajuru sana kuda afrafa sana kewata kuda furi hanga digdama yo mulalle qabenye gamu qaban kani taajil hawasa kinana kana ko hospitala tikana saw wali galte hegi yokan heg convention isa jennu sanammo kewata toko hikko isati hikko marra ka kewani toko muran amal jeda hambale gamu qaban jedi hambale malfa isa yedu hika kenna hambale yen hikenu amba malida hikni inni kenu ni toko fan hambale hawasa kamifu faida gudda qaban jedet qabenya argannu archaeology kan science kan ada hambale amanta sintane kan amanta sintane dim amanta sol qabatanis kan amanta sol in qabanne hambanga saninti kabajemu qabu jira hiko yo mukin no kanarra ne gal kewetallama sadi afru yo mulaltemu igumsa tasifamu fi qabu asa kenyaf garinto hamban tokku bakka juru qabate yo jurtai dirqamni serra igumu male tokku bufata achikawun dendo bufata warana achikawun tokku warano fitti waamu asan jira jechuudha kanaafu gari nach jiru sun akka waraano fi saafira kanaafu tokko buufatu ma akkan keenne dorka akkasitti akbakasan akkan qubanan no sanatti jechuudha kanaafu buufata yu yommu ke sunan no sanatti karaminu akka hamba miidamu yookan hamba san dawu godachu le hindandeesu akka hamba dawu godande tokko lammatammo sochin keetu hamba ratti miidda akkan geenye akkan geesisne akka miidda sitti waamne yookan balasa katti waamne ti ha buufata ke kan kaashu qabtu waraana yommu buufattu jechu kanaaf
hambaa kam irraa fagaachuu qaba. Inni lammata gareen waraana keessa jiru sun hanga naannoo hambaa sana to'atee jirutti buufata achi kaachuus baatu eegumsa inni gochuufii qabu jira. Tokko akka hin saamamne miidhaan biraa akka irra hin geenye. Fakkeenya yeroo waraana garee wayii hin qabata seera yeroo nagaa hojiirra oolu hundaa miti kan hojiirra oolu caasaalee mootummaas akka duraanitti hojiirra hin jiraatanii. Kanaafu yeroo baay'ee waraana keessatti maal abbaa humnaati kan jiraatu. Humna waraana isa duwwaasa osoo hin ta'in waraanni hin jira. Kanaafu abbaan humnaa waan barbaade godha. Saamichis kan baay'atu sanaaf yeroo baay'ee. Kanaafuyyuu kuni akka hin saamamne iyyuu hambaa sana eeguun dirqama garee naannoo sana jiruuti. Hambaan sun namni waraana keessa garee isaa miseensa waraana isaatis haa ta'u namoota nagaas haa ta'an akka qabeenyi achi hin hatamne. Akka qabeenyi achi hin tuqamne qabeenyi hambaa sun jechuudha. Akka hin tuqamne eegumsa gochuun kan isaati. Eegumsa godha jedhee ta'u garuu buufata sammuu achi kaa'uu hin danda'u. Jechuun eegumsuma intinaa ta'e jechuudha. Noormaalii ta'e yookaan. Fakkeenyaaf qaamni tokko haa fudhannuuti naannoo Laallibalaa yoo fudhanne Laallibalaan bakki hambaa sun jira, bakki manni kiristaanaa sun jira, manni kiristaanaa dhakaa sun jira, magaalaan Laallibalaa immoo jira. Qaamni magaalaa Laallibalaa sana to'atee bulchaa jiru manneen kiristaanaa Laallibalaa sanaaf eegumsa gochuu qabaadha kan jedhamaa jiru malee garuummoo dhaqee mooraa mana kiristaanaa sana keessa buufata isaa achi taasifatee loltoota isaa achi qubachiisuu hin qabuudha. Hin qabu gonkuma. Isa duwwaa osoo hin ta'in dhiyeenyaanuu buufachuu hin danda'u. Because dhiyeenyaaf buufata jechuun bara keenya keessatti immoo akkuma beekamu meeshaalee fagootti darbatamutu jiru. Kanaafuu akkas balaa akkasii yaa'udha naannoo sanaa buufachuun. Achi osoo hin ta'in iddoo hambaan jiru osoo hin ta'in isa marsaniitu buufachuun hin danda'amu. Irraa siquu qaba. Fageenya hagamiiti hagana hagana jedhamee haasa'uun hin danda'amu. Kiiloomeetira wanti safarame hin jiraatu. Because meeshaaleen addunyaan fayyadamtullee yerootti garaagarummaa waan qabaatuuf jechuudha. Kanaaf naannoo sanattuu buufachuu hin danda'u. Garuu wantoota sila jenne sana ofii isaati akka hin saamamne gahee isaarraa eegamu bahuu qaba. Lammata kabaja naannoo sanaas eegaa hambaa isaanii eeguu qaba. Fakkeenyaaf waa'ee Laallibalaa taasisaa jiraamti Laallibalaa kabaja isaaf malu laatuufii qaba namni sun. Laallibalaa abboonni isin dallaa kana seenuu hin dandeessan jedhe dallaa san seenuu hin qaban loltoonni suni jechuudha. Isin hagana irraa nuuf fagaadha kabajni kanaaf malu kana hoo jedhame sirni mana sanaa akka sagateetti sirna sanillee kabajuudhaaf dirqama qaba. Anatu to'ata jedheetu akkasitti kalaahuu hin danda'u. Sirna sanas cabsuu hin danda'u. Kabajuu keewwanni sadii sirnaan ka'ama keewwanni sadii fi afur konveenshinii yookaan waliigalteen heegi. Kabaja naannoo sana hambaa sanaaf malu guutuun dirqama isaati jedhetti ifatti kaa'ee jira. Kanaafuu isa guutuunis dirqama isaati. Eegumsa duwwaa osoo hin ta'in jechuudha. Kan biroo meeshaalee socho'an ta'uu danda'u. Hambaaleen fakkeenyaaf kitaabni biraanna hambaadha. Kan waggoota 200 yookaan 1000s ta'uu danda'u. Hambaadha inni kun. Isallee tuquun hin danda'amu. Isallee fudhachuun hin danda'amu. Innumaayyuu maal jedha seerichi meeshaaleen hambaa ta'an. Immunitii isa jennu sana yookaan bilisummaa qabu akka hin tuqamneef eegumsi akka ta'uuf wantoota garaagaraa keewwanni sagal ifatti kaa'a waan akkasii konveenshiniin yookaan immoo waliigalteen heegii kun jechuudha. Kanaaf eegumsa akkanatti taasifamu kan osoo waraannuu cimeetoo fakkeenyaaf hambaaleen socho'an socho'uu danda'u miti. Waraannuu cimeetoo hambaan socho'u sun achi kan ka'uu qabu ta'e hanga hambaan sun bakka duraan ture irraa fuudhamee iddoo nagaa geeffamutti waraannu dhaabatuu qaba. Hambaa sanaaf jechaayyuu waraan dhaabatu qaba. Yookaan wal loluu hin dandeessu hambaan sun bakka ga'utti jechuudha. Kanaaf eegumsa akkanaati kan ta'uufii qabu. Hambaa sana sochoosuudhaaf eenyudha kan mirga qabu. Fakkeenyaaf waraanni hammaati haa jennuuti hambaan achi jiru sun immoo kan socho'u keessaayyuu meeshaaleen qulqullaa'uun afuuraawaa. Socho'uu danda'an hedduu mana kiristaanaa keessa jiru waan ta'eef jechaadha. Isaaniin sochoosee bakka biraa geessu kan qabu eenyudha? Qaama waraanaa naannoo sana to'ate yookaan qaama mootummaa timoo qaama biraa? Akkuma sila jenne naannoo sana kan to'atudha wanta akkana. Wanti jala sararamuu qabu garuu asitti qabeenya socho'uu danda'anii duwwaadha kun. Qabeenya socho'uu yoo ta'e homaa wanti irratti haasa'amu hin jiru.
eegamuu qaba, tuqamuu qabu, irraa fagaatamuu qaba, waraanni naannoo sanatti adeemsifamuu qabu, iddoo biraa barbaaduu qabu waraanaaf. Kan hin sochoone ta'e fakkeenyaaf Laalibalaa akkuma sila jenne sanaa jechuudha. Iddoo sanatti wal waraanuu hin dandeessu, irraa fagaattee wal waraanuu hin dandeessa. Akkasii kan ta'u qaba. Qabeenya sochaa yoo ta'e garuu bakkaa bakkatti socho'uu waan danda'uuf, kan sochoos immoo namootuma duraan yeroo nagaa sochoosuu danda'an duwwaadha. Kanaafuu yeroo balaatti anatti sochoosan hin danda'amu isallee. Kabaja eeguufii qabna kan jenne inni yeroo kanas dhufa. Yoo kana hin taane kabaja maaliftu kennamaaf abbaan barbaade yoo sochoosu hin ta'u. Namootuma yeroo nagaatti qabeenya sana sochoosuu danda'an yookaan hambaa sana sochoosuu danda'antu yeroo balaa sochoosu. Garuu qaamni wal lolaa jiru sun gaheen isaa maalidhaa? Nagaa buusuudha. Hanga qabeenyi sun achi gahutti akka rakkoon biraa irra hin geenye eegumsa irraa eegamu gahu. Kanaan alatti ofiidhaan kaasan hin danda'amu yookaan immoo wanti biraa kanaan ala darbe hin danda'amu jechuudha. Fakkeenyaaf amma naannoo waraanaa sana yeroo qubatanitti kiiloomeetirri isaa hin beekamu. Garuummoo qaamni tokko qaama isa tokko gaafachiisuudhaaf jecha hojiin hojjetu jira. Fakkeenyaaf naannoo kanaan dura waraana Israa'eel fi Filisxeem irratti gaggeeffameen wanti raawwate tokko jira. Kan addunyaan Israa'eelin balaaleffachaa ture. Daa'imman manni barumsaa daa'imman itti baratan jira. Meeshaan Israa'eel kan rukute mana barumsaa sanadha. Kanaaf daa'imman hedduu dhumanii turanii. Kanammoo waraabamii addunyaadhaaf yeroo ifa bahutti miidiyaan yeroo ifa baasanitti addunyaan hundi Israa'eeliin balaaleffatee ture. Sababni isaa manna barnootaa daa'imman itti baratan waan rukutteef jechaadha. Garuu dhumarratti kan ifa bahe kan naasaadhaan argame maalidha? Bakka sana taa'ee bakka sanarraatii meeshaa gara Israa'eelitti dhukaasee baqatee yeroo deemu. Meeshaan Israa'eel immoo isatti dhukkee sana egaa maqsitee booda deebi'ee xofumaa dhukaa waan ta'eef bakka dhukkee sana rukuta waan ta'eef jechaadha. Meeshaan awutomaatikiidha waan ta'eef dhaqee tiniin rukuchuusaa agarsiise. Hojiilee akkanaa hojjechuu keessatti fakkeenyaaf egaa qubachuu hin danda'amu bakka sana garuu ta'e jedhamee bakka sinu akka rukutamu haala mijeessuunis immoo waa tokkodha waan ta'eef kana akkamiin taasisa? Akkuma sila jenne seerri addanyaa qajeeltuu kaa'a yookaan pirinsiipilii isa jennu san kaa'a. Seeronni kamuu jechuudha. Kana kabaji, kanarra hin darbini, kuni sarara keetii, sarara kana hoo darbite itti gaafatamummaa sitti dhufaa jedha. Kabajuu fi kabajuu dhiisuun immoo qaamolee achi keessatti hirmaatanidha. Yommuu hin kabajne immoo bu'aan dhufu jira. Seerri addunyaas kaa'a kana. Qaamolee akkanaa da'oon godhachuun hin danda'amu. Da'oon hoo godhame garuu tokko itti of eeggannoo kennuu barbaachisa dura. Iddoo kanaa ba'a. Fakkeenyaaf namoonni nagaa naannoo sana jiraatan iddoo sanaa ba'aa jechuu qabda. Waraanu yoo barbaadde jechuudha. Iddoo akkasii. Garuu immunitiin yookaan ammoo bilisummaan qaamoleen akkanaas qaban bara baraan hin jiraatu. Dhugaa dubbachuudhaaf seerichillee akkasuma jedha. Bara baraan jiraachuu hin danda'u. Qaamoleen achi keessatti hirmaatanii achi dawoo godhatanii yoo waraana itti kan fufan ta'e gareen kun gara waraanaatti galuu danda'a yookaan qaamolee isaan rukutuu danda'a. Garuu waraana keessatti maaltu jira seete? Qajeeltuun addunyaa jiru keessa tokko waraana tokko bakka tokko rukutuudhaaf wanti ati ilaaltu madaallii bu'aa ilaalta. Madaallii bu'aati. Iddoo sana rukutee bu'aanaan argadhu miidhagaa wajjin madaalliin isaa maali? Isin jedhutu waan hunda dursa. Kanaafuu amma Laalibalaa yoo fudhanne Laalibalaa irratti madaallii akkamii kaa'uu dandeenya? Hambaaleen mataa isaaniitiin hambaaleen bakka bu'uu hin danda'an. Laalibalaa yoo fudhatte immoo garamiin? Dabliidha yookaan waa lama qaba. Bakka waa lama dhabde. Tokkoon amantaadha. Lammataan immoo hambaadha. Sanuu kan addunyaa. Garuu immoo qaamni tokko hambaa kanattis ittiin amanu yoo ta'e. Amantaa ta'uu isaattis bakka amantaa ta'uu isaattis immoo hin amanu yoo ta'e. Keessinumaayyuu hoo balleessuu barbaada ta'e hoo. Achi buufatte jechuun bara iddoo hambaalee akkana keessattu kan amantaa buufatte jechuun atuyyuu mataa keetiin hambaa sana balleessuu barbaadda jechuudha. Kaayyoon keetuu sanaadha. Homaa jala sararree kana ebeluudha jechuun barbaachisu. Hambaalee akkanaa keessattuu kan amantaa, keessattuu kan seenaa guddaa qaban, keessattuu addunyaadhaaf bu'aa gaarii kan buusan achi buufatte jechuun ati hambaan sun akka baduuf kaayyeffattee jirta jechuudha. Kanaafuu kaayyoo akkasii alatti waraanni kee kaayyoo siyaasaan ta'u.
waraanni beekama siyaasadhaaf duwwaadha kan wala waraanamu amantaadhaaf waraanama jedhamee yaadamu yeroo baay'ee amantaan nageenya kan lallabu waan ta'eef amantaan kamuus akkas jedhamee yaadamu. Ati waraana mana amantaa yookaan hamba akkanaa buufatte jechuun ammoo bakka miidhuun barbaada jechuudha. Eegumsas gochaan jirtu bara erga achi buufatte as koottudha yookaan da'oo godhatte jechuun nama sana akka hin miidhu taasiste jechuudha. Kanaaf akkuma sila jenne yookaan achi buufatuu hin qabani. Irraa fagaachuu qabu. Erga gareen tokko immoo balleessa jedhamee ta'u illee gareen isaan wal waraanu sun immoo of eeggannoo gochuu qaba ammas. Inni balleessidhaaf anis nan balleessa wanti jedhu hin ta'u. Fakkeenyaaf gareen kun as Laalibalaa taa'ee garee biraatiin wal waraana. Kanaafuu gareen sun carraan inni qabu hambaan kun akka hin banneef gareen ittiin wal waraanu sun naannoo sanaa siquudha. Isaan akka waliin waraanu. Iddoo biraa barbaaduudhaaf waraanaaf. Sanaan alatti sila wanti nuti keenya sun madaalli kamiidhani kan waraana kana justifaa yookaan ammoo seera qabeessa gochuu dandeessu iddoo sana rukutuudhaaf. Seerri addunyaan ittiin bultu yeroo waraanaa qaama tokko rukutuudhaaf yookaan iddoo wayiitii irratti tarkaanfii wayii fudhachuudhaaf madaalliin isin keessu madaallii bu'aatii fi badiiti. Laalibalaadhaaf immoo bu'aa fi badiin ati keessu hin jiru. Badii duwwaa keessa. Bikos gara kamiinuu bakka buusuu hin dandeessu. Gara kamiinuu. Bu'aan ati argattu kamuuyyuu achirratti wal waraante mana amantaa tokko digdee mana amantaa tokko barbadeessite bu'aan ati argattu kamuu isa madaaluu hin danda'u. Amantaa keenya waan ta'eef duwwaa osoo hin ta'in akkuma ilma namaattuu yoo laalte. Because biyya keenya keessa duwwaadha kan jiru waggoota 1800 godoo goruu baadhe. Naannoo sanaaf kan dhiyaatudha manni amanticha. Naannoo 1100 gahuudhaaf. Naannoo akkas gahaa jira. Kanaafuu hambaa akkanaa kan. Kan addunyaa biraatirra hin jirre ogummaan ilma namaa kamuu kan bira hin geenye ogummaa biyya keenyatiin alatti gara kamiin bakka buusuu dandeessa homaanu. Kanaafuu madaalliin waraanaa ati fudhachuu dandeessu hin jiraatu jechuudha. Inni achi buufateef illee irraa fagaachuudha. Yookaan karaa biraatiin waraanicha moo'uu dandeessu akkasiis isaan wal waraanaa jiraatti. Kanaan alatti naannoo sanaatti wal waraana jechuun personal akka ilma namaatti yoo ilaale garee lamaanitiifuu. Isa balleessuudhaan alatti bu'aa waraanaati jedhee ni yaadu. Akka seeratti yommuu ilaalte ammoo madaallidha kan laallamu. Madaalli kamiinuu bakka buusuu hagan dandeenyetti iddoo sanaa fagaachuudha. Tole ulfaadha. Amma fakkeenyaaf kallattiidhaan bakka sana buufachuu dhiisuu danda'a garuu gochaawwan raawwataman immoo karaa tokkos karaa biraas bakka sana miidhuu danda'a yoo ta'e. Fakkeenyaaf kallattiidhaan rasaasni dhukaa'e bakka sana. Akka hin buuneef kiiloomeetira muraasa irraa fagaattee taa ta'u. Naannoo sana hin buufannee jetta. Garuu meeshaaleen ammayyaa sagalee gurguddaa dhaggeessisan immoo kan keessattuu hambaaleen sochoone kan jedhaman siromaa qabeenyiin sochoone kan jedhaman lafaa fi wanta lafa wajjin wal qabate manadha. Yookaan immoo wanta akkasiiti miti. Wanti kun immoo karaa tokkos karaa biraas kan diigamu yoo ta'e yookaan immoo kallattiidhaan har'a diigamuu dhiisee. Waggaa kurnan irraa effektiinsaa yookaan immoo bu'aansaa waggaa 10 yookaan waggaa 20 booda kan mul'atu ta'uu danda'a. Kuni ni dhufa jedhamee bakka yaadamutti fakkeenyaaf sagalee gurguddaa sochii garaagaraa gaggeessisuudhaan yookaan immoo naannoo sanarraatii damaamitii dhukaas akkasii kana wanta dhohu kana taasisuudhaan miidhaa akkasii geessisa yoo ta'e kan ilaalchiseetu seerri tumame jiraayi. Kallattiidhaan bakka sanarra buufatee rasaasaan rukuchiisuu yookaan rukuchuu dhiisuu danda'a ta'a. Garuummoo effeektii akkasii qaba yoo ta'u. Akkuma sila jenne eegumsa jenne miti sila eegumsa taasifamuu fi qabaadha. Eegumsi kun immoo miidhaa isarra gahu kamuudha kan of keessatti qabatu. Fakkeenyaaf ati irraa fagaattee meeshaan ati dhukaastu yoo lafa socho'ee fi gamoo sana yookaan ammoo manicha sana kawala sana kan miidhu ta'e. Kuni madaalli keessa galuu qaba. Dirqama xiyyitiin asaa buutuu miti. Pirinsiipiliitu kaa'ama yookaan ammoo qajeeltuudha kan kaa'amu. Qajeeltoon kaa'ame kun isa kanaadha kan inni dubbatu. Maal eegumsa miidhaan akka irra hin geenye hambaalee aadaa kamiifuu miidhaan akka irra hin geenye eegumsi taasifamuu qaba. Naannoo sanatti waraana buufachuu hin qabdu. Naannoo sanatti kalaa'uu hin qabdudha. Kanaafuu. Itti kalaa'uu hin qabdu yookaan buufata naannoo sanatti buufachuu hin qabdu jechuun mana amantaa keessatti duwwaa miti.
meeshaan ati fayyadamtu sochiin isaa hanga lafa miidhetti, meeshaan ati fayyadamtu sochiin isaa mana sanarratti miidhaa akka geessisu hanga beektetti meeshaa sana irraa fageessuun dirqamaadha. Ati kanaan duras dhagahee jira waan akkana meeshaa gurguddaa naannoo sana buufannaan laftiin socha nurraa fageessa meeshaa kana jedhamee akka ture yeroo waraanaa naannoo Tigraay wajjin tureetiin jechuudha. Waan akkana abaminiittiin isaanii asitti dhiyaatanii miidiyaama kanarratti yoo dubbatan dhagaheen jiranna. Akkas ta'uu qaba. Madaalli sun kaa'amuu qaba. Meeshaan kee eessa yoo kaadhe mana kana miidhuu qaba. Itti gaafatamummaan kee kana naannoo kana erga ati qabattetti namoota achi jiraniifis qabeenya achi jiruufis hambaa achi jiruufis itti gaafatamummaa naannoo garee sana jiruuti. Kanaafuu gareen naannoo sana jiru madaalli keessa galchuu qaba. Dhimma kana meeshaa yoo buufatu waraana itti waamuu osoo hin ta'in naannoo sana meeshaa isaa kaateef meeshaa isaa dhukaaseef duwwaa qabeenyi hambaa naannoo sanaa miidhamu yoo jiraate irraa siquun dirqama isaati. Diyaametirii isaa kaayetoo irraa siquu qabaa jechuudha. Amma nuti kiiloomeetira haganaa yookaan diyaametirii haganaa jennee kaa'uu hin dandeenyu, maayilii haganaa jennee kaa'uu hin dandeenyu garuu isaan madaalli keessa galchanii isa kana raawwatuun dirqama isaaniiti jechuudha. Hanga naannoo sana qabatanii jiranitti. Tole, ulfaadha. Manneen barnootaa fi hospitaala wantoota kana ilaalchiseetu buufanneen fakkeenyaaf manneen barnootaa yeroo jennu manni isaa jiraachuu danda'a. Barnoonni achi keessatti gaggeeffamuu dhiisuu danda'a. Sababa waraanaatiin barnoonni jirullee yoo ta'e wantoota akkasii fayyadamuu irratti maalla jedha? Idil addunyaa ifatti kan kaa'u baay'ee fokkasiin isaa akkuma sila jenne hambaalee hospitaalota wantoota akkanaa akkanaati irratti amma. Barnoota yeroo waraanaa barnoonni siin jiraata jedhamee waan hin yaadamneef natti fakkaata. Garuu maalidha wanti achitti kaa'amee jiru qaamolee yookaan qabeenyaalee tajaajila hawaasaa kennan kamuu miidhamuu hin qabudha. Yoo siviliyaan objekt isa jennu kana jechuudha. Isaan kamuu gara kamiinuu miidhamuu hin qaban. Waraanni achitti buufamuu hin qabu. Irraa fagaatuu qaba. Xiyyeeffannoo waraanaas ta'uu hin qaban. Kanaadha pirinsipiliin addunyaa jiru yookaan immoo qajeeltuun addunyaa jiru kanaadha. Xiyyeeffannaan isaanii baay'een garuu hospitaalota akkuma sila jenne hambaaleedha. Manneen barnootaa haala saniin ilaallame ta'uu danda'a. Garuu hanga hawaasaaf tajaajila nagaa kenna hawaasa nagaatiif tajaajila kennanitti achitti waraana keessa galuu hin qabaniidha. Kana duwwaa miti baay'ee hospitaala ilmaan namaa itti hirmaatan duwwaa miti. Hidha bishaaniitu tuquu hin dandeessu. Hidha bishaanii masinootaaf tajaajiluu danda'a, elektiriksitiidhaaf tajaajiluu danda'a yookaan waan akkasi. Isuma kanaayyuu tuquu hin dandeessu, kana diiguu hin dandeessu, waraanuu hin dandeessu, hariqicha kutuu hin dandeessu, tajaajila hawaasaa kenna. Konkolaataa ambulaansii fannoo diimaa tuquu hin dandeessu yookaan kan addeessaa tuquu hin dandeessu. Kuni wantoota dhoorkamaniidha irraa fagaachuu qabda. Isaan tuquu hin dandeessu. Isaanis ammoo akka tajaajila waraanaatiif tajaajilanitti yookaan qaama biraa deeggaranii tokkoof looganii hojjetuu hin qabaniidha. Pirinsipiliin jiru kanaadha. Yoo kuni raawwatame egaa amma raawwatinsi isaa maalidha? Egaa biyya keenya keessatti fakkeenyaaf dildilli cabee jira jechuu dhagahaa jirra. Dhageenyee turre dildila baluu cabsee manni kiristaanaa akkasii gubatee manni kiristaanaa akkasii miidhamee kan jedhu wantoota akkasii hedduu dhagahaa jirra. Egaa manni kiristaanaa keenyi kana lakkooftee adda baastee seeratti dhiyeessiti moo hin dhiyeessitu kan jedhu akkuma jirutti ta'ee itoo kana barbaadde seeratti dhiyeessu itoo barbaadde miidhaa irra gahuuf jiru immoo hambisuudhaaf ammas qaamuma laallatutti ibsu itoo barbaadde raawwatinsi seera idil addunyaa kun biyya keenya keessatti maal fakkaata? Eenyutu si raawwachiisa kan jedhu? Raawwatiinsa irratti beekamaadha. Mataa dhukkubbiitu jira akkuma addunyaatti akkuma biyya keenyatti duwwaa osoo hin ta'in gara biyya keenya yoo dhufte immoo baay'ee rakkisaa ta'a. Seerri jira akkuma sila himne qajeeltoon kaameera kana darbuu hin dandeessu jedhameera. Kana darbitee argamte immoo seera akka biyya keessatti hin gaafatamta. Waa'ee dhala namaati irratti raawwate yoo ta'e immoo seera idil addunyaatiinis gaafatamuu dandeessa. War crime yoo ta'e. War crime'idha. Garuu seerri akka biyya keenyattis kan hammateeti kan jiru. Fakkeenyaaf ajjechaa yoo ta'e haalli itti gaafatamtu jira. Mirga dhala namaa miitee raawwatiinsa ajjechaa natti raawwattu soo jiraate yookaan
قاموري غرغرا كميتو ترى سيرا يكبي كينيتي ني غافتم حال التغافتم توجر بتسكانو سو ابسيتي غافتم التغافتم ما نفودندا ني غافي غدادا لوغارو بتشودا في ني غافي دو في الانجرا تدا غافينك بيكوز كانا كراوتشي سموتو ما دانا مبرانتي كانوا لورا ناس جروس موتو ما في غاري ويتي غاري اساتو باساتو غرو موتو ما في غاري برات كانوا لورا ولورا ناجر كانافو اقلقل لايد ياتو سوجرامي سيرا دووا سنتين فيدي سياسه سوف كيسا قباتا راوتين سيسا الفاتاتا اكاسيرات غرو سيرتين اتغافتم مهردوف سي سوجرا اكو مسيلا جن راوتين سيسا غرو سيري دابامي وسونتين ان فيدي انجراتا دا غافين كي يغودا بيكوز فيدي نو جرات ايبر ايغون سي اوجرا ايغون سغوتشو في اوبرباد غاي سرا ايغام سيرا دي لا دنيا اور دوفتيت وال ورانو يو اوبرباد كوال لي غرات تو كومن دا غينر ورانا تگراين كوالو ني باي ميدا مانيجر منوكسو ني باين اجي فمانير اكا سيرا دي لا دنيا تي نامني ورانا كي ستير ماتا تور يومو قوامي ابا مانتا اوبرباد ابا مانتا دي يوسف دير قما قبد ابا مانتا ايسا غورت انم دي بوجي امين انن بوجي امي ورانا كيس دير ما دير قوامي بودا واي ورانا اسا دغچو قبد دغتي واي دلنا ما دي ساتي كان ياد كنافو اكا امنتا ساتي امنتا اسا اكسرسايز او كنمو اكا هرماتو غچو اوبرم سبربالي اكا برت ابا امنتا ساتي نو ولكنم اوبرباد اكا ولكنم غچو قبد من امنتا تقو دي سي اتش نو دي مودا گنير رجول لي برنوتا لوبما براتن او كان برنوتا ابنتي ابومي براتن اجف ما كترو نغني جرا لولت غرايت اسمنا نو مسينا نو امارا كي ستس يودي فنون بهاجرو نانو اديت درتي براتوني ابنتي اك اجف من اما لي راوته ما كجرو كنغر سي سدتش يرودر بي جولين باينا كا اجف من غباس ني بهجرا لكو ساني ياردو غرو لكو سي باي اك هير اغي هنجر كانافو اندنداو اسان دي سي يچودا نمني كامو سيري دل دنيا جنيفان كانجدوس نمني كامو نما نغاتاي هانغ ورانا كيسيت هرمانا انقوانيت يساتو كوندنيسودا بقا توكون قبدوس قبيني ساس توكون قبدو يساس توكون قبدو كونتانان يا كوراناتي وان براو سونتي سير داوميو سونتي ناكو ردي ديبيا جرنا فكاتيلا سير داوميو سونتي ني فييدا ما غودا ikosa kuma jenne baka jala sarara ne birra odar bine wayara kana motum mafi gare weti kan wala waran kambu fatu soka isu mata udanda kama sira rawochi su ta udanda badi sales kan desu soka isu mata udanda kana fu fedini injira den ya du garu serejira galato ma garu fedini so daba me hal bila brao kan jiru jira fakinya fi gab isabiye kisa kani himata kan kullesu policy da ga policy idile sa taw akasuma simmo awarana sa taw qamni kulkullesu jira qorata yakkay ayya military cases qorata yakkay jira kani idile policy injira ayya karawochi simmo amas abalanga ti kan himatu abalanga idile sa taw abalanga warana abalanga ti kan himatu manni murtisi ga akka murmiziza taulle akka hera biyettitti manni murti warana jira manni murti dilesi mojira biga hata wabuma sirati kam murtiyesso biya kessa yo ga qamni kun qamni qorato fi qamni himatu esu batille biga qamni murtiyesso galmin yaate fi da murtiyesi ne kan jechu dandeenyu ante galmi yaate murti da bemona inagarri ante fi kan jechu dandeenyu garu qoratame himanni diyaate argaan jirru waan ta'eef itoo raawwatamuu danda'uutiin raawwatamni argaa jirra. Kallattii biraatiinoo kan itti raawwatamu jira biyyaatii alatti fakkeenyaaf idil addunyaa irratti manni murtii jiraachuu danda'a. Haalli itti dhiyaatu egaa war kiraayimiin keessattuu biyya keessatti yookaan war kiraayim kan jedhamu sooma. gadi fageenyi raawwatiinsi isaa baay'ee ulfaataa waan ta'uufidha addunyaa irratti himachuu hin danda'ama waan ta'eef haala kamiin adeemsi kun deemama haala kanaanoo deemuu hin danda'amu kan jiru akkanaa kaasatan. Manni murtii idil addunyaa yakka jira
garuu walii galtee sana biyyi keenya mul'atteessi. Kanaafuu jiraatu illee raawwatiinsisaa baay'ee dhibbaa ta'a. Dhugaa dubbachuudhaaf. Walii galteedhaan kan biyya addunyaa irratti kan dalagamu walii galtee sana qaama walii galtee sana yoo hin taane haalli raawwatiinsisaa baay'ee dhibbaadha. Yeroo akkasii immoo namoonni itti gaafataman loltootuma jala lolan duwwaa miti. Harki caalu hooggantoota waraanaati kan bulchaa biyyaa ta'uu danda'a. Sanatti aanee hooggantoota waraanaati. Dhimmoota akkanaa irratti kan gaafatan ajaja isaan kennan warri jala jiran immoo ajaja raawwachiisu jedhameeti yaadama. Lammaffaa immoo ebelu ebelullee arguu hin dandeessu. Eenyu akka ta'e? Loltuu kamtu akka sana waraanee akka sana akkas godhes illee adda baasuun baay'ee rakkisa. Kanaafuu hoogganaa waraanaati. Bulchaa biyyaa hoogganaa waraanaa jeneraala ta'uu danda'a, koloneel ta'uu danda'a naannoo sanaa kan dursaa ture. Achirratti fokkas kan ta'u kan xiyyeeffatamu isarratti. Garuu biyyi keenya mallatteessine isa kana. Kanaafuu raawwatiinsisaa baay'ee dhibbaadha. Bataskaanni wanti gochuu dandeessu wanta hundaa ifa gochuudha. Qorannaan mirkaneessitee ragaadhaan deeggartee wanta hundaa ifa gochuudha. Inni maaliif fayyada? Darbe darbe hin beekamu itti gaafatamummaanis dhufuu danda'a. Hin beekamu carraa yaaluu jechuudha. Inni lammaffaa xiyyeeffannoo argachuun waan salphaa miti. Haga na miidhamee jira kanatu na jalaa miidhame badii koo malee kun narra gaheera seeraan kawaalli kiyya manni amantaa kiyya luboonni koo osoo eegamuu qabanu kun narra gaheera jedhanii ragaadhaan deeggaranii dhiyeessuun addunyaadhaaf waan salphaa miti. Darbee darbu kawaala diigameef beenyaan akka kafalamus gochuun danda'ama ta'a. Kanaafiyyuu callisuurraa kana wayya. Itti gaafatamummaan sadarkaa addunyaattis qorannaa barbaachisaa. Qorannaa sanaaf ammoo eeyyama mootummaan biyya kun kennin haalli itti galtee qorattus hin jiru. Idil addunyaadhaan qoratamu qaba osoo jedhame illee eeyyama biyyattii barbaachisa dirqama. Bikos daangaa kee keessatti walabummaa qabda. Walabummaa sana eeyyama keetiin alatti namni kamuu sitti darbee waan an dalagaa hojjedhe osoo ati hin eeyyamin hindi akka hin gaafachuu dandeessa nama dhufe sanuu iyyuu. Eeyyama keetiin alatti namni tokko daangaa kee darbee seenuu hin danda'u biyya kee keessatti jechuudha. Kanaaf eeyyama gama saniin jirullee fedhii mootummaa jidduu gala waan ta'eef inni baay'ee rakkisaadha. Amma sadarkaa iddoo addunyaatti qoratamee bira gahuun isaatiillee. Kanaaf garuu manni amantaa callisuurraa isa ragaadhaan deeggaramee qorannaa sirrii taasifame bu'aa sana addunyaadhaaf miidiyaadhaaf ibsu. Beenyaas dhabdu itti gaafatamummaas qaama balleessitee irratti hordofsiisuu baattu yoo xiqqaate xiqqaate xiyyeeffannoo hin dhabdu. Balaas irra ga'e san qaama sii argu hin dhabdu. Kanaaf yoo ati bar akkas naa baraa kanatu narra gahee jette buruufillee hin sodaatamta. Yoo calliste garuu bakka sodaatan hima tumama miti. Yeroo hundaa osoo humna illee qabaatee bar sodaatan akkuma tumametti daa'ima taanee yoo yaadatte. Yoo sodaatte hundumas si tuma. Akkas ta'a. Yoo garuu ati fuula kee baastee kanatu narra ga'e jettee kan dubbattu ta'e yoo xiqqaate wanta boru sirra ga'u hambista. Balaa boru sirra ga'u. Kana agarraa ga'e irra ka boru dhufuutu caala bara. Nama agarraa du'e irra lubbuu nama tokko boru baatutu miidhaa guddaa qabsee miti sun du'eera. Atleast kan boru sana hambisu jechuudha. Kanaafuyyuu har'a kawaalli 10 miidhamee callistee boru kawaalli tokko yoo miidhame dubbatuunis siifis saalfii ta'a itti fufaa jechuudhas. Kanaaf mana amantaatiif callisuu irraa dubbachuu wayya. Bu'aa dhufu garuu walumaan laalu wayya. Tole egaa manni murtii dila addunyaa yakkaa kana laalu egaa biyyi tokko walii galtee mallatteessuu qaba isaan laallamuudhaafi kallattiidhaan kuni. Gama biraatiin kan itti laallamu hin jiru fakkeenyaaf loobii taasisuudhaan. Mootummaan addunyaa wal ta'anii dhimma kanarratti murtii akka laatan taasisuudhaan dirqisiisuudhaaf deemuu hin danda'ama qaama tokkochaadha. Haala kanaan loobii geessisuudhaaf ragaan kun amma faayidaa qabaachuu danda'a. Qorannaaleen akkasii faayidaa qabaatu. Gara raawwatiinsa dhufnudha bara dubbii guddaa malee. Fakkeenyaaf dhaabbileen NGO kan dhimma dhala namaatti irratti hojjetan wantoota akkasii qulqulleessanii ragaadhaan deeggaranii kan dhiyeessu. Garuu bu'aan isaa xumuraa maalidha? Qaamni sanaaf ramadame immoo qoratuu qaba walabummaa mirkaneessuudhaaf.
ene jon to ko qorate obragay e tigaftoma kesatu yakka merkane sudaf di bagaragara tay sudaf dirqa qoranna mbram barbach wala bu manis yero to ko an shakamu fichu ene dirqa mada hagana mara itti amante afangu tatte wanti ay tigaftoma kain ordof sise jamun juru garu di ba gochudaf akka qorata mustasi sudaf بيني أنا كفلا متعزز ولا سينا بوروتي في سكاري سينا بوروتي في سكاري على سورة كسوية دول فدا بيجي قال توما إيه جافيكو تمرين جرا يعني في تو كوني كاي كان جت وجرات ناكاسيتي طلع قط ما قط تقول تكان ناسوف نه ورانا بيجي كيسة ترتي ونتمو كم سكين كان تان سيرة دل الدنيا تي سيرة دل الدنيا يروبا يبيو تجدو تكان راوتان كان أفو ولي قال تكان بيو تكان كبجوان تي في كامني بيان تاني وكان غاري بلساباسا تاوداندا غاري مرغويتيف ورانا كيسا غالي تاوداندا اكامنتي كباجو يانجر دفوداندا ايسا كانا والقباتي سيروني درقامان كباجامن جينيفا افرانسي لكاسنسا كاني لولتو تاميد اماني لولتو تا غالانا راجر نرات تاميد اماني لولتو تا بوجي اماني في نمو تاناغا سان افرانو كي ونسا دي مالجدا قام نكامو بياف بيا جدوتيتي بياف بيا جدوتيتي يوكانمو بيافي بيا كيسات بيا كيساتيتي ورانا كيسات انجرت سيرا كانا كاباجو كبادا كونفنشن ان هيغيو كابينيا هامباليتيف ايغوم ستاس سوداف بايسونيل قامني كمو ولي غلطي كانا كاباجو ككف بييسا مالاتيستي مالاتيستو باتي اديف ميجرام ان لمتامو صدفانامو ولي غلطي دبلتا اديشنال بروتوكول سينوسا لما فارق سكال تربا تامي تربا باي قوتو مانغوتو تقام نيكمو هانغورانا كيستي هرماتتي ولي غلطي لي كانين وكان كونفنشن او كانين تومالي كانين كابجو درقما كقو ايفاتي كايجرا كانافيو نوتيا كاناماتي نغابي يافوينا اوت يامو سيرو تا كانا كابجانيتو ديمسانيا كغغيسانيدا ادراس كانجن تاوس كان قوس كانا هامبالين كيستو مانينا مانتا وانتونا انشي كيسا جران برو ديبيني كاين ارغان نيدا تالي ارى غرقا بينو ارغتون دندو يسا رغوون باي يولفات اروان تي همبالي كانين اكا ايغاموس ادراس جنن سيرو تاكانين مو هنگا ورانا كيسا جرد كانا كابجو ندرقا مادا ايبلو ايبلو سون جن يسانتو اكاس قودة كانا فين ساروك تيو سون تاني همران دامين سيرا ادلا دنيا كابجاني دمساني اكا غيسان ادراس كان جنو كانا كان توقف tole baye galatoma iga kabajam to tadawot to tasaganta kinya kopin kinyi tibana raga akuma bekamu manne kristana warana kana kesetti iga gama arga gagama turtetti amma simmo iga kuma daga jiru ittifwetini jirawanteefu iga nagenyi biya kandursu taumu garummo nagenyi damami jedame kesattu mana kristana ratti hojiti yefate yakati yefate ojechun senadanis kanna magafachi suda akasuma simmo bijikenyi mallatto mana murti yakka adunya kana imallatti sinewantefu ittigafata umma ninjuru hangamotumma bijekesa imma kana kulkulle sutti ittigafata umma ninufu jedani akka barbadin hoji yakka hojechun baye kanni qani boru teeda akasuma simmo itigafatumman injiru jedame kambira darbo mu qofaton tan itigafatumman halitti jiratu simmo jira malif yakich hangaballata deme motumman adunya motumma waltani murti murti sudanda amu ragan sun argama deme murtichi murta amotanan man murti yakka adunya dimakana akalalu abalanga yakka adunya qoratummo dimakana kessaseni yakka qoratu dirkisisu nidanda amawantefu halakanan garakanatti demurra garanageñatti debiun baaye garida nageñi modabame qamni tokko dirqama moamu injifatamu qaba kanjiram moyote sira idila dunya egani tinin wanta sanara wachun baaye barbaachi sala wantefu kana kessatti midama namotalunfa midama mannin kristana fi kawala to gurguddo arguin barbanu gara hundratti qamni kana kessa juru yojirate ga ofe gennodan rawi kana rawata abdi jiru qabna
kopi kenya tibanarra kaban ni dia ni kanuman tu murejra torpan saganta berati ko woliti debinuta wa kayu goftan na motorpan ni wata sujenna nagata asininjen አሚቻ ጉዳ ባዛሪ አፉራፊ ሰሳቢጋሊ መጋላ አዳማት መን ክርስቲያና ቁልቁሎ ሚካኤል ቦኩ ሰዳሳ ሰዴ በራራራ ኩማላማፍ ኩረጃ ካሴ ጉዮታ ጃፍ ካንቱር ባዛሪ ኦላና ሰሳቢጋሊ ቆጴሴይራ ካዮም ባዛሪ ካናስ ወጎታ ኩዳኒፍ ወልትፉፊንሳን ጋሞመነ ክርስቲያና ሚዳጋፊ ሴና ቀበሰተ መጋላ አዳማ ከሰት ጃራማጅሩ ጥምርሲ ሱፍ ካኖሉ ዮታው ወጂ ዋን ፊኒሺንግ ማለቀ ጉዳ ጋፈተን ወጀቹፍ ካኖሉ ካናፉ ኢሰኒስ ማቲን ከሰኒስ አካስማስ ሪዮን ከሰን ቃማን አርጋምተኒ ዮካን በኩማጅርተኒ ለኮፍሰ ረጋ ባንክ ያርማንገዲ ትፈየደሙዳን ከናሱ ጋዋ ቀዮ ካነረት አከይርማታን መቃዋ ቀዮትን ሲንጋፈን ባንክ አሃዱ ድዋ ድዋ ለማላም ባዱዋ ሰደ ሰደት ተኮዱዋ ሰጋልዱዋ ተባንኪ ኦሮሚያ ተኮጃ ሰዲጃ አፉርላም ሸንሰጋል ዱዋዱዋ ዱዋዱዋ ተባንኪ ዳልዳላ ኢትዮጵያ ተኮዱዋ ዱዋ ዱዋ ሸን ተርብስ አፉር ሰጋል ሸን አፉር ጃ ሰዲ አፉር ባንኪ ኢንተርናሽናል ቡና ተኮ አፉር ሰዲ ሰጋል ሸንላም ተርባዱዋ ዱዋ ዱዋ ሰዲ ሰዲ ሰደ ኦዴፋኖ ዳባላታፍ ዱዋ ሰጋል ኩዳ ቶክ ሶዶሚሽን ተርባታሚ ቶር ዲግደሚ ቶር ዱዋ ሰጋል ኩዳን ዲግደሚ ጃ ዱዋ ሰጋል ሸንታሚ ሰድ